Wayne rabbi na haasee wayne. Haseet kunoo sii jecha laayifii seenee bar. Sii jecha dhugaa rabbi barreeffama kan kee keessaan harkee gisee meeqana barreessite kunoo dhufe ilaalee si barbaadu jira as jalatti lubbuu tiyya. Gurra isaanii uummanni Oromoo kun nama ajaa'ibdanii shawaarii jira ibsaan jaan. Sagalee keessa akkana gurra maa dheereessa mana keessa gaayis asin jira ana waliin haasawaa dhumatte yookiin kushinaa keessa waliin dhaabbannee haasofne jechuun ol seennee. Doktar Ara namta guys nam tokko hidhaa hidhaa nam tokkoof hin hawwamu wallaahi mana hidhaamu nam tokko illee hin dhamin wallaahi ani hidhamee illee hin beeku takkaa jireenya kiyyatti warri hidhamtanii beektanii jirtan an takkaa hidhamee hin beeku bara rabbiin illee nan hidhin jechuu yoo Har'a hin maraadhaa fayyaan dhaba wallaahi achi biratti. Shuut nama godhee achumaanuu natti dammaramee achuma jiraadha malee hin danda'u. Yaa wallaahi xiqishoo ni ulfaata bara. Ni ulfaata ammaas xiqishoo haalaan rabbi abaasu hunda isaaniitu maal jenna duba. Daray lubbuu akkam? Kosseen. Simboo. Si gal si harkisee bar maaliif hin seenne? Kosseen kunoo. Salaam alaikum Maakishaa. Waalaikum salaam warahmatullahi Habib. Yoom isin gate yaa bu'an. Warri koomantii suuta barreessaan hidhamtanii. Hmm? Maakiyyee si dhabnee wallahi abamaan nu gatte wal argattanii nu gattanii dabbaramne. Tiktookiin nu jibbisiisee. Ni jirraa bar. Akka jirta argaa. Ara isin hin ganne ni jirtanii bar nu waliin jirtanii mire. Ee argaa jirra laayifii mataa. Sun dhugamaa sirrii taatee sanammoo akka bareeda goote nutu si yaade malee ati ammoo haala gaarii irra jirtan. Jaarsi osoo nama bira jiruu ganamaa galgala asirra taa'uun akka waan jaarsa tuffatu takkiin immoo jaarsaaf bikka hin qabne tokkotti fudhatama sii galee. Dhuga wallaahi sanammoo maashaallah isinirraa toleeraa si gammadeeraa maakiyyee wallaahi akkam Thank you so much. Gis takka takka nin dhufa viidiyoollee isiniif waraaba. Viidiyoollee isiniif waraabaa jirraa mi dubati duba akkas ber. Viidiyoo hin argina sagalee matee santa akkana laayivii dharraane malee hin argina viidiyoo. Ni Fata dhufa. ittiin jedhaarra maashaallah. Gis takka takka hin dhufa akkamati. Nagaa wallaahi alhamdulillah galata rabbi. Akkamii wanti hundi faamiliin hundi naga qabanii? Nagaa wallaahi alhamdulillah galata rabbi. Ay bareeda akkas taanaan dhufu. Ibsi shaan keellee nagaa umaami. Maakii qalabatii meeqa godhattee? Faashiniidha bar gaayis. Qoy ijoollee seenuu barbaachisna. Wayyoo Itoophiyaa. Oromiyaa galchinaa qoy. Orro. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maakii kam nagaya? Nagaa nagaa waalaikum salaam warahmatullahi akkam lubbuu. Nagaya maali jirta? Ayyaa nama biraan of fakkaattaa akkuma adda turraan. Ayyaa nama biraan fakkaachuu jira. Ee nama. Maali jirta? Wallaahi. Maashaallah maashaallah jennee. Hmm? Guys nama biraan fakkaatee yoo ittan baraanii ofiin shakkaa maal jechuudha sa? Maashaallah maashaallah akkami soddaanoo nagaya? Nagaa qaba wallah alhamdulillah. Hedduu si jaanne dhiisi baga baddanii kana bashannantanii maashaallah. Anaa sin hin jee bashannana. Yaa bashannanaa jirra dhugaa dubbachuudhaaf. Lidda sinjoo nam tokko ni jiraami. Heerumni kun nama nama heerumni haarawaatii fi akka waan hamilee namaa takka cabsuu deemtanii takka faa fakkaata. Isin galee dubartii amma deessee gaafa kaatee faa dubartiin wayi duraan akkanan turre naam hin jedhamu dubartiin dubartiin hamileen isii akka ijoollee daa'imaati waan ta'eef daftee faa mufatti jechuudha. So ani immoo gidaan gidiin nama dhaga'uu miti hin jedhamu jechuudha. Isin amma namni tokko yoo isin hin jee hin jaalattan bikka sanarra gaafa dhaabbattanii gaafa ilmoo harkattanii dhuftan waan bakka ilmoo harkatuun kun akka waan biratti fudhattan gizee namni waa isin hin jajjee jechuudha. Kanaafuu keessaafuu dubartiin nuti wal jabeessuu qabnaa hamilee walii walii eeguu qabnaa jechuudha. Barbaadeetti isin galee yoo akka barbaaddanitti akka gorsatti illee fudhattan akka dubbitti illee fudhattan qabadhaa bareedaa miti. Nama namni tokko gaafa dubartiin takka deessee kaate namni tokko gizee dubartii taate erga deessee akkana taate yoo jaan das hin jiru. Maaliif jennaan dubartiin yoomuu kabajamuu qabdi jechuudha. Gizuma hundaa'u kabajamuu qabdi dubartiin jee nama yaaduu keessaa nama tokkodhaani. Akkasitti fudhadha. Nu hundi keenya wal kabajurraa namni biraa yoo isin wal kabajan dhiirtiin nu kabajji. Namni biraallee nu kabaji. Yoo nuti kabajaa waliin qabaanne garuu namni nu kabaju. Walii kabajuu qabna, wal jaalachuu qabna, wal gorsuu qabna, waan fokkotu walitti himnee sirreeffachuu qabna jee waan yaaduu fi galatoomaa. Eessa kutte Oromiyaan? Lubbuu. Oromiyaan eessa kutte? Daraartuu. Kiyyee maa kiyyeen jira beeksi dhagaara. Eessaa iyyita? Ati qoy Sitti yuutuuba dubbata. yuutuuba banattee ni dhiiste? Hmm? Utubaa amma beeki jaarsa kiyya waliin irratti dagaluu dalaguu fi haala mijeeffadhaa ramaa kiyyee nama biraan dhabe. Wama qabaniin gabaabaanii isuma isuma sirreessaa ramma. Abbaa mana keetii hojii hojjedhaa ree duuba yooma hojjechuu deemtan? Maal inni isin eeynaa? Waan takka takka sirreeffadhaara wallaahi haala mijeeffadhaara. Kaameraa irra kaayatan ka silkii irra kaayatan fa bitadhaara mana fa midheeffadhaara akkasi. Maal fa'aa hojjechuu deemta? Diraamaa hojjechuuf moo piraankii hojjechuuf moo moo akkanumatti bashannana qofaa waan adda waan tokko tokko gabbaatee viidiyoo waraabuu waan akkamii hojjechuu deemta? Isuma fa piraankii godha piraankii ma wal goonaa walumaan taphannaa bakka huma akkanaa kanneen waraabaa gad lakkisna jedhee yaada akkasii qaba maakiyye hin ta'u. Abbaan manaa kan kee garuu piraankii gisee irra hojjete jechuun akkami piraankii hojjechuudhaaf nama sitti aaruu miti. Tokko tokko beektee hin Naaru jaalatu. wal Haachumaan si kuchiisu kaameeraa waliin si kuchiisu jira. Akkasiitii miti inni. Yaa. Tokko tokko akka waan faranjii waan alaalaalti dhufee narra hojjetaa dhiirri takka takka achumaan si gochiisa si yalee just waan akka sanirree waan bultii ta'e miidhaa hin qabne fa'aarra hojjedhu. Ishi rakkoo hin qabu hin dalaga wallaa inshaallah wama akkasii sannii irratti dalaguu fedha yoo rabbi jedhe. Himadhu, subscribe siif haa godhanii, achiin si haa eegani, si haa jajjabeessanii. YouTube kee himadhu. Daraartuu Oro jedhaa, subscribe, share, maal jedharree ka biraa dhumate? Copy linkiin ka TikTokiiti mi? Ee, subscribe, share naaf godhaa, like naaf godhaa jee. TikTokii kiyya jala dhaqaatiiti YouTubeii kiyya linkii achirra jira naa laala, wuma qara maakii waliin haa haasa irra Eenyu? gadhiiseera ka biraa. Dhage, obsa obsaan obsaan Muhammad eenyu? Abbaa manaa. Saammee. Obsaa Muhammad jee tokko as jala barreessu jira. Eenyu obsaan? Obboleessa keeti moo abbaa manaa keeti? Waa lakki, maqaa nama obsaa. No, wanta na fakkaata micaa geema qabu tokko ka gaaf tokkooti yaadaan hin jee. Haati asi gaggaarte tokko ni yaadatta? Ka xiqqoo rakkina qabu tokko. Miila kana wanta ta'e tokko. Isa na fakkaata mee naqe. Yaadadhe. Naqi mee haa beeksifatu deema isaa. Ishi, tole tole. Wi an dhiifama, inni waa'ee waan biraa haasa'u jira, wanti maqaa biraa giseen argu waan abbaa manaa isas jala barreessan na fakkaateeti bara. Mee eessa jira? Hmm? Gastii Comment deebisii katabi, kunoo takka takka barreessaa jira, laal makiyee. Ani monitor hin qabu, isaan hin galchaa. Moolaa takka takka barreessaa. Moderator akkamitti hin Moo qabne? isa nama biraati ammaas. Aboo, isaa miti, noo maqaa isaatiin banataniiti mi? No, nama biraati, innis katabee, uummanni biraas katabee, kunoo laa ammas katabee jira irra deebi'ee. Kana laalmaa kiyyee ka ammeeshiin godhe.